Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ilmaan Oromoo kan addunyaa kanarratti argamtan biyya ormaaf biyya keessaa faffacaatanii kan jirtanii bakkuma jirtanitti nageenyi koo isin haa ga'u isiniin jecha walaloo wayii qabadhee isiniif dhiyaadhee walaloon qabadhee isiniif dhiyaadhee waa'ee Oromummaa waa'ee goota Oromoo kanarraa isiniif qabadhee dhiyaadhee jalqabarraa hanga dhumaatitti dhageeffachuu hin dagatinaa. Oromoo saba qulqulluu Oromoo sanyii koo qulqulluu ilmaan Jawaar Maammadii kan taatan sanyii Jaalmaroo Dirribaa warri taatanii sanyii Nadhii Gammadaa sanyii Waaqoo guutuu ka gabrummaa hiddaan buqqifnaa dadhabnu ilmoo itti guddifnaa kan jedhanii dubbatan abbaa keenya kaleessaa Jeneraal Waaqoo guutuu gabrummaa isaan hiddaan buqqifnaa dadhabnu ilmoo itti guddifna yoo jedhan sanii akka galmaan geennu inuma tura malee inuma ura jedhe Oromoo yoo mammaaku galmaan gahuun isaa hin oolu akka dhiitetti hin haftu inuma nuu bariiti. Sanyii Nadhii Gammadaa kan taatan goota ija barbadaa amantaaf kutaan ka gargar nu qooduu hin milkaa'u jedhee goota ija barbadaa ka addaan nu qooduu barbaadu eennuufuu iddoo hin laannu jedhee Jaal Nadhii Gammadaa kan achi buutee dhabnee keessi kennaa nu madaa. Kanaafi walaloo isiniif qabadhee dhiyaadhee ilmaan Oromoo ka daggala keessa jirtan ka mana hidhaa keessa jirtan bakkuma jirtaniin nageenyi koo isin haa ga'u isiniin jecha walaloon kiyya akka armaan gadiititti yuutuubii kana sabiskiraabii laayikii gochuu hin dagatinaa. Jaalalaaf kabajaadhaan isin gaafadha. Kutaa Oromoodhaa hundumarraa gootota Oromoo fi waa'ee Oromummaa irraa walaloon isiniif qabadhee dhiyaadhee jaalalaaf kabajaadhaan akkana dhageeffattan abdii isinirraa qaba. Walaloo koo jechuuf itti tarkaanfadhaa lammii koo Oromoo dogongora qabuun dhiifama gaafadha. Oromoo saba koo yaa saba qulqulluu ilmaan Waaqoo guutuu sanyii Taaddee Birruu ilmaan Waaqoo guutuu gabrummaa hiddaan buqqifnaa dadhabnu ilmoo itti guddifnaa jedheetiin dubbatee leenci baddaa baalee Jeneraal Waaqoo guutuu dhiirri onnee guutuu Oromummaa keenya irratti dhumannaa nurraa lafan buutu Oromummaa keenya irratti dhumannaa nurraa lafan buutu. Alaabaa Oromoo eenyummaa koo ibsaa dhiiga haadhaaf abbaa kiyyaan lafa gahe dhiiga haadhaa abbaa kiyyaan oli bahe. Alaabaa Oromoo kan dhiigaan argame hayyuun nama meeqaa irra wareegame yoo Rabbiirraa taate yeroon isaa fagoo miti kan Finfinnee handhuura Oromiyaa irrannuuf dhaabbatu. Oromoo saba koo yaa saba galaanaa osoo walii gallee waa hundaafuu taana. Oromoo saba koo ilmaan Waaqoo guutuu goota daangaan qabnee dhiira onnee guutuu sanyii Nadhii Gammadaa goota ija barbadaa hayyuu meeqa qabna Oromoo mudhata. Hayyoota Oromoo osoo laakkayanii laakkaheen dhumatu kan akka Jaalmaroo Dirribaa kan daggala keessaa dhiiga Oromoo gumaa Oromoo baasuu firii mukaa nyaatee halkaniif guyyaa beelee dheebuu danda'e. Cinqaa saba isaa takka yoom danda'e osoo barateetii digirii maastireetii qabu saba isaaf jecha daggala keessa deemee warra dhiiga keenya danfisuu gumaanuuf baasaa jiru. Goonni akka Oromoo eessallee hin jiru. Oromoon gootumaa sanyii Nadhii Gammadaa goota ija barbadaa. Oromoon gootumaa sanyii Elemoo Qilxuu dhukaastuu jalqabaa. Gamnoota koo Oromoon hayyuudha eentu si dhaqqabaa.
Oromoon hayyuudha nafxanyaa wal bira qabnee nuti hin madaallu. Yoo hayyuu jedhamee kan ammaaf kan dura seenaa keenya kaasee laakka'ee hin dhimuna dura. Oromoo lammii koo gootawwan kaleessaa dhukaastuu jalqabaa Oromummaa kan koo abdii guddaa qaba. Hadhallee borullee Oromummaa keenya eenyu nurraa mulqu irra gadhaabannee irra wareegamna. Kaayoo abbaa keenya isa kalee dhaallaa seenaa keenya kalee duudhaa keenya kalee nuti waa wallaallaa duudhaa keenya kalee nuti waa wallaallaa. Gootolee Oromoo sanyii Jawaar Maammadii goota sodaan qabne hayyuu sammuu adii kan seenaa barreesse kan seenaa galmeesse ayaam Oromoo faristii jedhee jajjabeesse saba onnachiise kan alaaf kan keessaa hundaa wal barsiise amantaa waliin qoonnu kutaa waliin qoonnu Oromummaa keenya akka itti boonnu jedhee gadi dhaabee qeerroof qarree biyyaa hunda walii galchee musliimaaf kiristaanaa ortodoksiif islaama hunda walii galchee nuti dhiiga tokko amantaan gargar taanus dhiinni keenya tokko takkaa wal qabannee bakka hundaa ceenaa. Jawwee leenca sabaa hayyuu sammuu adii sanyii nadhii gammadaa sanyii waaqoo guutuu sanyii taaddee birruu sanyii alamuu qixxeessaa gootummaa Oromoo Afrikaa irra darbee addunyaa mirkaneessaa goota meeqa bahee Oromtoota keessaa kan akka Maraaraa Guddinaa akka waggaa 40 osoo hin ifanne saba isaaf falmaa nafxanyaaf wayyaanee fuuldura dhaabbatee gootummaa Oromoo mallaseen dubbate. Oromoon galaanaa yeroo lafaa ka'ee eenyu hin danda'u. Oromoon hunduu abaawoodha jedheetiin dubbate. Gootummaa Oromoo innuu ifa baase firii Jawaar Maammad kan dukkanaa nu baase. Jawwee yaa leenca koo miila qullaa deemtee ati Amboo keessaa sanyii Taaddee Birruu sanyii Hacaaluu Hundeessaa. Qilinxoon taa'uun kee onnee koo na bobeessa. Oromoo saba guddaa ilmaan Abishee Garbaa sanyii Baqqalee Garbaa sanyii Eebbisaa Addunyaa seenaa addaa qabdii laakkawee waadhumaa. Oromoo hundumaa maqaa keessan kaasaa mee kutaa Wallaggaa maqaa dha'ee kaasa. Wallagga biyya gootaa yaa biyya beektotaa yaa biyya hayyootaa biyya forofeezaraa biyya enjineraa biyya faayileetii boonsituu waa hundaa diinni si nyaatuudhaaf asii achi deeme dhiiga keessan dhugaa maaliif xiyyeeffatame kutaa Wallaggaatti. Wallagga biyya dhiiraa biyya faayileetii yeroo jalqabaa achirraa ol ka'ee xiyyaara bararsee gootaaf hayyuu hedduu Wallagga magarse. Wallaggaa biyya Hayilee Fiidaa goota hedduu jira warra takka diinaa harka laateen bullee biyya Jaalmaroo Dirribaa biyya Baqqee Garbaa biyya Jaafar Yuusuf biyya seenaa qabduu biyya Taanaa Haftee biyya Iskeel Gabbisaa goota meeqa bahee achirraa dubbisaa biyya Lattuu Bushanii biyya Sennaa Salamoonaa biyya gootaa fayyuu meeqaa biqilchitee seenaa guddaa qabdaa Oromoo gumaachitee.
Harargee biyya gootaa, biyya lemoo qilxuu, dhukaastuu jalqabaa, biyya qabsaa'otaa, seenaa kan kee himuuf laakkahee dhaqqabaa. Harargee biyya gootaa, biyya bakar waaree, kaayoo abbaa isaa Oromoon jalqabaa hanga dhumaatitti. Kaayoo lafan keenye ilmaan jaarraa abbaa gadaa, ilmaan jaarraa abbaa gadaa sanyii. Ilmaan jaarraa abbaa gadaa sanyii ashee amiin irboo gootamee qabbahee bara Harargee keessaa kan akka Maammarrashaat kan qubee adhattiin barannee afaan keenya ittiin hiikkannee ittiin dubbataa jirru. Harargee yaa sanyii goototaa, sanyii elemoo qilxuu, gootummaan keessanii osoo laakkahanii guyyaan illee gahu. Biyya Najaatamsaa, biyya Sheen Nazirii Hamzaa, goototonnee guutuun sabaaf dhaabbatanii, biyya Ashaa Alii, biyya sabboontotaa, biyya gootaa fayyuu meeqaa daraarsite. Seenaan kan kee guddaa, hayyuu meeqaa achi magarsite. Itti tarkaanfadhaa Arsii biyya gootaa, biyya leenjisoo diigaa, gooticha aanolee, dhiira diinaan lolee, injifannoon galee. Arsii maqaa kaasaa yoomuu hin dagadhu, aanoleef calanqoo jalqaba qabsoo keenyaa kan sabni keenna Oromoon Arsiidhaa 12,000 boolla takkatti nafxanyaan awwaalte. Seenaan hin dagannu Oromoo yoo kaafte. Dubbadhu calanqoo, dubbadhu aanolee, nafxanyaan nuuf diina yoomuu yoo nuuf tole. Bakka takka fidee lammii koo wareegee, dhiini dhangala'ee galaani lafa guute. Arsii biyya gootaa, biyya waaqoo guute. Biyya Aloo Cirrii, dhukaastuu Dhoombirii, biyya Useen Bunee, warra diina qalee morma irraa mure. Sanyii Baqqalaa Dawaanoo, sanyii Guutamaa Hawaas, sanyii Mustafaa Huseen, sanyii Xayyibaa Hasan, sanyii Toltuu Tufaa, boonsituu waa hundaa. Seenaa qabda cufaa, biyya seenaa jinjimoo, dubartii qaalii qabdaa hayyoota ciccimoo. Biyya Toltuu Tufaa, biyya Xayyibaa Hasanii, goota meeqa qabdaa. Biyya Jawaar Maammadii, hayyuu sammuu adii. Gootolee Oromoo laakkaheen dhumatu nama baay'ee jira. Biyya Aloo Cirrii, dhukaastuu Dhoombirii, warra nafxanyootii samaarraa xiyyaaraan gadar caase. Biyya Maamad Diksisii kan mootummaa naannoo Oromiyaa fuuldura dhaabbatee firii Jawaar Mahammad, firii Justice for Hacaaluu, firii Jawaar Mahammad, firii Baqqalee Garbaa goota jedhee dubbate. Seenatu yaadataa waan Arsiin hojjete. Daawun wayyaanee jedhee kan dubbate Gammadaa Waariyoo. Seenaa galmeessitee gootolee Arsiidhaa tartiiba deebisee isiniif dubbisa. Kutaan Oromoodhaa hunduu goota qabdi. Keessan kutaan Arsii gahee guddaa qabdi. Nafxanyaa harkaan laannee kalee irraa qabnee hanga har'aatitti. Osoo jarri harka keenna muraa, harma keenna muraa. Osoo jarri harka keenna muraa, harma keenna muraa, dhiiga keenna jissaa, harka hin kennineef dhiiga jaraa jissaa. Xiyyaararraa fuunee lafatti harcaafnee, sanyii Useen Bunee seenaa addaa baafnee. Kutaan hunduu gootaa walloo qaalii, yaa biyya warqituu sanyii warra qaalluu. Gootummaa keessanii eenyuun madaallu. Walloo biyya qaalii nafxanyaa harkaan laannee, bara dhufaa darbaa, diina morma murtii. Harka laatteen bultuu sanyii warqituuti. Gootummaa wallooti ka eenyuun gituuti.
itti tarkaanfadhaa amboo biyya gootaa biyya caaluu hundeessaa boba garaa qabaa ibiddatu na gubaa waan keessa yoo kaasuu garaa koo na bobeessa. Hacee leenca hundee amboo biqilchitee shawaa biyya gootaa biyya lamuu qixxeessaa seenaa keessan gootummaa keessan addunyaan mirkaneessa. Amboo biyya gootaa amboo hambaa lafaa. Amboo hambaa lafaa goota meeqa bahee achi keessaa biyya lamuu qixxeessaa biyya caaluu hundeessaa biyya seenaa qabduu biyya hundaa keessaa. Jimmaa biyya gootaa Jimmaa biyya gootaa biyya raayyaa abbaa mancaa biyya kaamil biyya raayyaa abbaa mancaa biyya yaayyaa bashiir biyya ahmaddiin jabal biyya olomaayii kutaa hundaa keessaa goota baay'ee jira kutaa hundaa keessaa goota baay'ee jira booranaaf barreentuu kutaa oromoodha. Ilmaan oromoodha ilmaan haadha takka goota hedduu jira iluu keessa bahuu biyya kaamil shamsuu oromoo lammii koo dhugaa takkan dabsu. Hayyuu meeqa qabna kutaa hundaa keessa. Booranaa fi Gujii biyya nuu biqilchitee gurmeessaa ayyaana. Seenaa guddaa qabdi kutaan oromoodha walloo fi wallooyyee arsii fi harargee jimmaa abbaa jifaar wallaggaa fi iluu kutaa oromoodha laakkahee hin fixu oromoon galaana ilmaan waaqoo guutuu ilmaan bakar waaree sanyii taaddee birruu gootowwan qaqqaalii oromoo saba koo ka hin qabne aarii walaloo siniif dhiyeessee asirra dhaabbadhaa dogongora qabuu dhiifama gaafadhaa kutaa itti aanu hangatti deebi'uuf nagaa dhaamadha.